Jechaadha. Cinaa saniin immoo akkuma isin beektan waan itti aanu hojjanna, shaayii danfisaa jira kun. Egaa Nabiilaa tun haasofsiisaa ture, maal jetta, maal inni jennaan, ciree jedhee itti himaa ture. Ni beeytanii, cilee jechuu dandeettii. Ciree kan koo kun haala kanaan asitti qopheessee jira. Juusa qaddamtee fixee yeellamtee akkasii isin agarsiisa kan inni dhugee fixee. Ijoollee teessanii kennaa qufaan yoo mudate bareeda. Ani yeroo hundaa godhu jara qufaan qabu. Guyyaa tokko tokko. Maashaallah, maashaallah. Jum'aan baga isiniin ga'e jettu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kan koo, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa keessanii? Bakkuma jirtan nageenya Rabbi rahmanni isaa isin irra taa jiraatu. Firaayideen geettee walitti deebinee jirra. Ganama kun gubbaa gadi bu'aa jira, fuula argata. Garuu moo xiqqoo bari'ee jira. Akka duraanii eeroliin kaanii har'aa meeshaa kan koollee yoo dhiqu garsiisne, xurii garsiise, sinkii qulqullaa'ee isin garsiise. Sana booda kana breakfastii killeen hojjetaa jira. Killee kan kuwaseen waliin cinaa saniin immoo akkuma isin beeytan waan itti aanu hojjanna, shaayii danfisaa jira. Kun hunda zirzir zirzir yoo gochuu baadhellee ni beeytanii, maatiin kan koo warra ijoollee, warra faamilii qabu, akkuma anaa warra bultii ijaarrateedha hedduun daawwattoonni keessanii. Daawwattoota kan koo, akkana kun juuzas cinaadhaan qopheessee jira. Isin immoo like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Suleemaniin qofaan qabee iskuulaa fi har'a so isaafis Nabiilaafis juuza qopheessee jira. Yoo laastikii fayyadamanii yeroo hedduu ijoolleen caccabsanii jecha laastikii binnaa fi asiin kaa daabboo, maashaallah, har'a daabboodha manatti hojjedhee daabboo qopheessaa jira. Cinaa kanaan immoo Nabiilaan hojjaasaa jira. Like, share, subscribe gochuun afaana tura. Bilaayidee piroogiin keenya itti fufa. Qorsii jedhame, ciree jedhe. Ciree. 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 Egaa ka Nabiilaa tun haasofsiisaa ture, maal jetta, maal inni jennaan, ciree jedhee itti himaa ture. Ni beeytanii, cilee jechuu dandeettii. Ciree kan koo kun haala kanaan asitti qopheessee jira. Abdiin akkuma beektan manaa dalagaa, isa waamuu qabna. Sana booda kaa cireen kennan nyaatama. Maashaallah, kana qopheessee kan ijoollees qopheessee jira. Ciree nyaachuu eegallee, nu faana tura. Like jedhu. Ne. Juusa qaddamtee fixee yeellamtee akkasii isin agarsiisa kan inni dhugee fixee. Ani. Zaadii ishit. Akkuma gartan kan daawwattoota kan koo, ciree nyaannee eega geessinee booda hunduu gara dalagaa ofii adeemaa. Abdiin anumaa isii dhiqee hunda geessee dhufe sukkuume jechuudha. Egaa akkuma agartan Sumiin uffata duraa jijjiirattee, shower seentee, sukkuumattee kanatti bareeddee jirti. Kuuwwan Suleemaniif Nabiilaan galgala showerii fudhatanii amma Sumii ture, Sumiinis fudhattee kanatti jumaa keenya dabarsaa irraa nufaan turaa. Like, share, subscribe godhaa. ቁመት ሲኖር እንዲህ ነው። ማሻአላህ ተባረከላህ። Akkuma agartan kana daawwattoota kan koo, maashaallah, egaa Sumii tuttuqee geessee booda amma abdiin showerii seenee jumaadhaaf qophaa'aa jira. Jiddumaan foddaan harkiseetti taphataa ture. Maashaallah, nama qomsa qaba jira. Gartanii backgroundii isaa hedduu bareeda, green areadha. Maashaallah, nama haataa areeda filataa jira. ማሻአላህ mee ofiisa baniit asiin akkanatti ala gallaala areedaarra ofii filatanii, maashaallah tabaarakallah. እንግዲህ dhiifama guyyaa hunda እንዴ rakkoon a'uuzu. Akkuma agartan kaa ala ilaalaa areeda filataa jira. Anatu sii filuu didee har'a, dhiifama jennaan naganan jedhee na taphataa ture. Daawwattoota kan koo, viidiyoo keenya akka ittiin bohaartan, akka itti bashannantan abdiin qabaa. Friday vlogii kan koo yeroo hundaa waan isin barsiiseef jecha record isinii godha. ግን አለ አይደለ guyyaa tokko tokko, maashaallah, maashaallah, jum'aan baga isiniin ga'e jettuuni. Hi. Ciao. Assalamu alaikum. Wajji deemnu, Abdii. Baay'ee orange akkana like ho'istanii, akka nama ciccire kana argitanii, akkana ciccirtanii yeroo ijoollee qufaan qabu yoo amma isin agarsiisa, ho'istanii kennitaniif wallahi qufaaf baay'ee bareedaa jechuudha. Ho'aa san ka gubee balleessullee osoo hin taane, ka gubeetiin sirrii nyaachuu hin dandeenye osoo hin taane jiraami hagam haga isinii agarsiisaa asirratti agartanii kun amma itti banee ibidda ijoollee yoo kennitan hedduu bareeda. Kanaaf amma ijoollee qufaan qabeera. So Suleeman iskuula namni sababa qufaa saniitiin, so amma jara lachiifuu burtukaan tokko tokko akkana isaa fi yeroo isaanii kennu isin agarsiisa. Akkana ijoollee teessanii kennaa, qufaan yoo mudate bareeda. Ani waan yeroo hundaa godhu jara qufaan qabee. So kanaaf share isiniin godhe. Amma kun agartanii xiqqoo OH sagalee qaba kun itti garri lachuu akka ofu godhaa jechuudha. Ana yoo namni maankaa fayyadamuu qabdu waan isin bira jiru fayyadamu, ana maal beektu jechuudha. Qacarraa na bira jira, so isin fayyadama. Hagana eega oo'ee gahaadha jechuudha. Agartanii amma halluu isaa osoo hin jijjiiratin gubatee, halluu isaa osoo hin jijjiiratin, bishaan isaa fasaashin keessaa osoo hin dhumatin jechuudha. Kan amma kan nama tokkootiin. Kunis amma isa lammaffaa irra godhee jechuu kan irraa baasee, so maxxashaan dura waan oo'eef kun dafee uffata. Na jalaa yoo dhageessan ta'e ba'aa jechuudha, jira. So saniif jira kana oo'ee jechuudha. Osuma hojjetu yaada xeenaa keessa isin galcha. Kunoo ka jara lachuutiyyuu jechuudha. ነው hin gogu nyaadhu. Try godhu. ጠቢብ ነኝ ለሚልም ዘመኑን የዋሸ፣ ከዓለማት ብርሃን ጎዳና ለሸሸ፣ ጥበብ ነኝ ለሚልም ብርሃንን ላላየ፣ በጭላንጭል ታምር ሲያመልክ። Okay, daawwattoota koo, adeemnee deemnee lunchii bira geenne. Ijoolleenis oranjii isaanii nyaataa jiranii. Lunchii kan koo akkuma agartanii paastaa qopheessee jira firiis wajjin. Maashaallah, tabaarakallaa. Oolmaan Friday kan kooti akkuma isin gartan kaa keessaa muree muree kaan godhee editingiidhaan dhukkee isaa irraa kaasee waan isin bira geessu isin bira geessaa jira. Isin immoo like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Hedduu isin jaaladha, hedduu isin galatoofadha, nafaana tura. ተመኙ ምነው በዚህ ዘመን Qabdu. አንቱ Kottu. ሙሐመድ አሚን ነብይ Achirran bahe. No, ani try godha bakka. Thank you. ይጥፋ ስሜ። Amma sooftii fideetii sirraa xaragaa kana. ላንቱ ይጥፋ أما قاسو شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك، فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون، وألقوا إلى الله يومئذ سلام وظن أنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا. Daawwattoota kan koo, egaa akkuma daawwataa turtan Friday vlogiin keenya akkuma amma argitaa jirtan kanatti xumuramee jira. Hanga qophii biraatiin deebinu, warroonni biyyaan baa jirtan rabbiin biyya keessan nagahaan isin haa deebisu. Maatii keessanii nagahaan wal isin haa agarsiisu. Fayyaa isinii kennee umurii isin haa dheeressu. Warra torbii, warra bara ji'oota itti aanu, baroota itti aanu waliin hojjetu rabbiin nu haa taasisu. Baatee Ramadaanaa dhufaa jiru kanallee warra nagahaan dhaqqabatee soomanni isaanii irraa qeebalamu keessa rabbiin nu haa oolchu isiniin jedha. Friday vlogii kan koo hanga torbaanii walitti deebinutti, isin immoo viidiyoo kan koo like, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa, na cinaa dhaabbadha isiniin jedha. Kan san irraa hafe immoo assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.